Yaadachiifni irji' fasalli fa innaka lam tusalli, ati hin salaanne, deebi'ii salaati. Salaanni kee akka himame kana yoo ta'uu baate, akka himamuu deemu kana yoo ta'uu baate, ati ammallee hin salaanne, irra deebi'ii salaatii mata duree. Salaata kana hogguu salaatan tokko waan salaata duraati salaata tolcha. Tokko waan salaata keessaati tolcha. Ka salaata keessa akka jum'aa dabre Allahu Akbarii hidhannarraa kaasee hanga salaammatuu gahutti ka himame saniin ka salaata keessaa janiin. Arra ka kana lachuu wali qabaturraa isinii himuufi. Ibaadarraa diinirraa kana malee waan hin qabneef akka itti yaaddan, namuu waan itti qabatuu dandeessan, waan waraabbatuu dandeessanitti akka qabattan dur. Haatimul Asammi janii ulamaa warra as duraarraa salaata isaarraa gaafatame jedhan. Faqaala aj'alul ka'bata bayna jabhatii wassiraaxa tahta qadamayya waljannata an yamiinii wannaara an shimaalii wa malakal mawti min waraa'ii wa adhunnuhaa aakhira salaatii rahimahullah. Akkiyyee salaata dura kun amma haasofni dhageessan kun salaata kee mee akkami salaattaa jedheen. An salaata kiyya hogguu azaanan gizee iqaamanii kara masjidaa achi garagalen manaa fi salaanni fuula walitti deebin yoo fedhan iqaamanii tolfadhaa hogguu ta'e yaadni kiyya fi kijiru jee kaabaa adda tiyya lamaan hedduun kaayaa achiin garagala jechuu hiikkaan. Siraat qiyaamaa irra dabran san akka waaliin miila lamaaniin irra dhaabbatu jiru amma akka namachi irra jiru akkasuma naa godhi. Jannata mirga kiyyaan godhaa. Anumaa siraat irra jiru san. Jahannam bitaa kiyyarraan godhaa. Anumaa siraat irra jiru san. Malakul mawti, malaayikaa du'aa ka du'aaf nama barbaada jedhan san, if duubaan godhaa, na barbaadu jira. Du'aan na duuba jira. Hiikkaan dubbii tanaa salaata siraata irraan dabraniin salaataan ja'aa jechuu boo. Salaata jahannam bira na kuchiisee jannata na geessuun salaataa. Salaata siraat irra na dabarsuu danda'uun salaataa. Wa adhunnuhaa aakhira salaatii. Salaata kana malee ka biroo salaatuun hubanneen ifiin ja'aa. Akkas jechuun kun itti yaaduu lubbuu tee tana waliin qabee bakka jirtu sii fiduu irra si gargaara laal. Hadiisatti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kijee tadhakkar fi salaatikal mawta, salaata kee keessa du'a yaadadhu jeeyyan. Akkiyyuu salli salaata muwaddi' rawaahu Ahmadu wa hassanahu Shaykhul Albaani. Salaata dhaammannaadhaa salaatii, amma booda salaata biroo salaatuun hubanne. Eega amma booda waan kana godhuun teenye bar ta macarrashaati jennaan, salaata dhaammannaati jennaan, itti yaaddee goota, itti yaaddee godhuu irra si gargaara jechuu haasawni kun hiikkaan isaa. Shillaan godhu jechuu. Salaata kana booda ka biroo salaatuu hin hubannee yaadaa qabdu. Umrii teetirraa kanaan naa macarrashaan akka waan yaada kee keessa jirutti salaata akkasii takkaa ni dhageessee. Allahu Akbar. Itti yaaduun kiyya akkas ka if keessaa qabu akkasittiin salaata jeyya. Haa akkanarra deebi'ee salaatuma dura bobba akkanaarra jira. Salaata isa fardii akkana salaata jechuudha. Sittatu asbaabin litahsiili ladhati salaah. Sababaalee 6 mi'aa salaataa barbaachisaa salaataa argamsiisuudhaaf sababaalee 6. Sun tokko keessa huduurul qalbi, summa altafahum, summa alta'ziim, summa alheyba, summa alhayaa, summa alrajaa. Haa itti yaada akka gaariitti. Sababaalee 6 ka salaata kee salaata dhugaadhaa, salaata ruhii qabdu godhu, salaata mi'aa isaa salaatummaan salaata ta'uu ati ittiin gartu sababaalee 6 waan jiru. Tokko ka duraa qalbiin bira jiraatu, huduuru qalbiin jedhii qalbiin bira jiraatuudha jedha. Qalbiin bira jiraatu jechuun kun ja'a wanni kanarra nama gargaaru. Wahuwal ihtimaam, salaatummaanuu si yaachisuu oo waan si jabaa ta'uu, yaadummaan akkanaa qalbiirra sii dhufu. Qalbiin tee bira jiraatu hiikkaan jiru kun jedhan. Wahuwa huduurul qalbi jechuun maa ahammaka. Waan si yaachise jechuu oo waan si fardii jechuu. Amma tokko ka duraa qalbiin bira jiraatuu jetteetuma qabattaati. Qalbiin bira jiraatuu gizee jan hiikkaan isaa gizee siin jette waan si jabaa tahuudha. Bakka si jabduuti qalbiin tee jirti. Waan si jabaa, waan si jabaa. Hiikkaan akkana jechuudha. Kitaaba sanirra akkattiin qabadhee dhufe. Wahuwa maa ahammaka shiddatul ihtimaam. Qur'aana irratti yaa Yahyaa bikhudil kitaaba biquwwa, kitaaba humnaan fudhuu jennaan bihuduuri qalbin ihtimaam, waan si jabaa ta'uu qabaa. Waan itti yaaddu jechuudha. Bakka ati itti yaaddu san jira qalbiin tee, bobbaan ta Rabbiin si harka kaaye kun itti yaadu. Salaatatti hin jiraa yaada jiru kana. Salaanni waan jabaa si ta'u jechuudha. Qalbiin bira jiraatuun hiikkaan isaa salaanni waan si jabaa ta'u akkana tokko ka duraati. Inni lammaffaadha. Inni lammaffaa alfaham, salaata kana waan jettu beekuudha. Khuxbaa Jum'aa dabree irratti Allahu Akbar irraa kaasee hanga salaammatutti bakka akkanaa jira jee himeetiin ture. Laal keeysaa. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin hoggaa jee, Rabbiin kiyya gabrichi kiyya na faarse jee. Arrahmaan Irrahiim faaruu narra deebise jee. Ana akkana jee, Rabbiin akkana jee naaf bobbaadhaa beekichin jea. Hadiisa Muslimii odeesse. Arrahmaan Irrahiim gabrichi kiyya faaruu narra lammeesse jee. Maalik Yawmiddiin na guddise jee. Iyyaaka naabudu wa iyyaaka nasta'iin kun naa fi gabricha kiyya hedduutti baay'ilama jee. Namalee ka biroo gabbaruu dhabuu irratti. Ka biroo namalee ka birootiin gargaarsifatuu dhabuu irratti baay'ilama jee. Anaa qara'u sanii deebisa aayata kana naa oofu. Rabbiin akkana ja'aa, haasawa kana dhiiftee bobbaa bakka birootii maal gootaa? Muhammad Saalih al-Munajjid akkana jedhe. Khams salaasuuna asbaaban lil khushuu'i fi salaa risaalaa jettu. Sababaalee 33 waan salaata keessa ittiin Rabbiif gad jettu irra kase kaasu jee kitaaba san irratti, ati ka Rabbiin faatiyaa hogguu ati qaraatu gizee ati akkana jette Rabbiin akkana ja'a, haasawa kana dhiiftee bobbaa bakka biroo akkamii ooltettiif dandeeyse? Yaaboo nama kabajaa hin qabne akkana Rabbi si godhe jaa qaba. Ka Rabbiin akkana siin jaaju, haasawa Rabbiin akkana jaajuu kana akkana jaa beeki gaa. Dheengaddee himeetiin jira, har'a waan irra deebi'uuf hin qabu. Akkasumatti hin fixe, akkasuma fixa. Hee ihdina irraa kaasee hanga waladdaalliin ga'utti kuni gabricha kiyyaati. Waan inni kadhate isaaf tahaadha ja'a ja'an. Kanaa hoggaa jilba qabattu guddina Rabbiitiif gajji'ee yaada keeti beeka. Mookam hiikkaan isaatis akkasumaa beeka. Hee hoggaa ol jettu hoo lirabbii alhamdu du'aayii garii keessa akkanaa jira. Faaruun Rabbii kiyyaaf tahaadhaan akki dabre kun gargaarsa Rabbiitiin ta'e na gargaaruu isaa irratti galanni kasaati jechuudha. Ka Ibnul Qayyim jiru kanaan isinii jedhe. Laal sami Allahu liman hamidaa hoggaa jee Rabbanaa walakal hamdu jaa. Yaa Rabbii keenya faaruun siif tahaadha. Maal irratti? Gaarii dalagee fi guddina ittiin if dubbate irratti. Gaariin inni dalage salaata faarra na gargaaruu faadha. Agartee, wanni dabre kun siin tahe jechuudha, edaahiin ishaaraan achiin jirtii kajuu jummaa dabre akkasittiin isinii. Hoggaa sujuuduu hoo maal ja'a? An Rabbii kiyyaaf gajja'aadha, qaalii Rabbiitii fi guddina Rabbiitiif gajja'aadha, an akkanumaatu guddina kiyyaa tanaan narraa eegama. Akka waan akkana ji'uu. Hoggaaniif attahiyyaatu taa'u guddina Rabbii dachii samiitiif akka waan fuuldura Rabbii isaa taa'uuti. Attahiyyaatu hiikkaan kanaatis akkanuma dhuma gaa kaniin dheengadda fixe irran deebi'u fidee ka sadaffaa ka lammaffaa alfaham, waan qara'u beekuudha. Khuxbaa dheengaddaa keessattiin hime sun daqiiqaa 20 irran deebi'u amma. Haa tokko ka duraa qalbiidhaan jiraatu. Ka lammaffaadha waan qara'u beekuu. Inni sadaffaa attaaziim, guddina Rabbii fuula isaa dhaabbatuu beekuu qaba. Hogguma dhaabbatu san yaadni akkanaa wanni akkanaa keessa dhimmisu isa keessa jiraatu qaba. Laal guddina Rabbii dubbatanii dir'u ta'aarudil aqli wan naqli Ibnu Taymiyaa katabe akkiyyuu jedhan Ibnu Abbaasii ja'a. Dachiin tun torba samiin torba bal'inni isii amna amata 500 garaan furdinni isii amna amata 500 samiin torbaniis dachiin torbaniis akkasuma kuni kursii keessatti wasi'a kursiyyuu quraana dhageessaniifi kursii keessa yoo deebi'e akka shilingiin torba dirree addunyaarra darbamteeti fakkaataa. Kursiin tuni hogguuniifi waan isii wajji jiruun arshii keessa kaayamte akka reefu samiin torban kursii keessaa fakkaattuu san fakkaatti. Arshii fi kursii wanni Rabbiin uume kullu maa siwallaahi uumaan Rabbii guutumatti bakka walitti deebitee ka khardalatin fi yadi ahadikum akka firii midhaan raafuu harka tokkoo keessanii keessa ka jiruuti. Aboo waan irraa sii galu qabadhu. Waan irraa sii galu qabadhu. Akki jettu. Rabbiin guddina isaan malee wasafamaadha. Guddina daangaa hin qabneen dubbatamaadha. Allahu Akbar. Rabbii akkasiitiif hin dhaabbadha. Subhaanallah. Kun yaadni isaa kana ta'uu qaba. Kaan akka uumaa Rabbii keessa tafakkuruutiin akkana jedheen guddina Rabbii beekuudhaaf. Hoggummoo asmaa'aa fi sifa Rabbii dubbatuu taate waahidul ahadus samad jechuun kun hiikkaan isaa. Akkana dhaggeeffattan kana malee hin qabnu diinirraayi. Kana malee waan fuula Rabbiitiin dhaynu hin qabnu. Jum'aa kanumaaf dhufne kanumaaf taa'u jirraa bakkuma hanga kana qabadha. Laal ka qulwallaa keessa jiru kun maqaa lamaan kanaan sii fassara. Ahad jechuun sun munfarid kophaa baha tokko taha tokko kopha bahaadha. Hogguu jedhamu bakka afur dhayxa jedha. Qul huwallaahu ahad jiin Rabbiin isin irraa na gaafattan sun bar tokkumaa ahadun tokkumaa tokkoon fi dhaatii fi asmaa'ihi fi sifaatihi fi af'aalihi afuri haaya afran kan akki gootee naa qabattu Rabbiin tokkuma jennaan kopha bahaadha jennaan Zaatasaa keessatti waa lamaami hin jiruu tokko malee lama hin jiru jechuudha. Asmaa'ihi maqaa isaa keessa yoo jennu ka maqaa akka Rabbii qabu hin jiru kanaas hophuma qaba jechuudha. Maqaas hophuma qaba jechuudha. Ahad jennaan zaatasaa keessattis tokkumaa. Ahad maqaasaa keessattis tokkumaa. Ahad sifasaa keessattis ka Rabbi fakkaatu hin jiru tokkumaa. Ahad, dalagaa akka Rabbiin dalaguu ka dalagu hin jiru kana keessattis tokkuma kophaa bahaadha hiriyaan qabu. Ahad gizee jettu waa meeqa qabattaan jeme? Ahaa, kasi qabdeeti. As-Samad guddina daangaa hin qabne wasafamaa jechuu hiikkaan isaa jedha. Hee kamaalun laa nihaayata lahu. Waan godhu keessatti, waan ittiin if dubbate keessatti kophaa bahaadha. Deesoo. Kophaa bahaadha waan ittiin if dubbate keessatti. Hee waan ittiin if dubbate keessa kophaa bahaadha. Je'eeti kophaa bahaadhaa kana keessatti waan ittiin kophaa bahe san keessa daangaan qabu jechuudha. Samadii takkana hiikkaan isaa. Laal laal ahad hoggaan jiru reefu afuriin hime. Laal faxina mana namaa. Hee ahad hoggaan jiru afuriin hime. Afraniin hime kana irra deebiteetuma hee sifa itti rabbiin beekaadhaa jee. Beekumsa isaa keessa daangaan qabu samadiitu samadii hoggaan jiru. Rabbiin beekaadhaa aliim Beekaadhaa dhageesse san akka itti fassartu beekumsa isaa keessa daangaa hin qabu jechuudha. Eessatti akkana jee samadi jechuutu beekumsa isaa keessa daangaa hin qabu jechuudha jee. Qadiir dandayaadha jennaan daangaatti hin qabu. Rabbiin rabbii kanaati daangaatti hin qabu. Rabbii akkanaati daangaatti hin qabu. Rabbii akkanaati daangaatti hin qabu. Daangaatti hin qabu kana eessarra hiikkaa isa kamiitu daangaatti hin qabuudha fassaramaan siin jedhe. Isa kamiitu daangaan qabuudhatti fassaramaan siin jedhe. Waahid ahad jechuun kopha bahaadha. Samad waan ittiin kophaa beesanitti daangaan qabu jechuudha. Cufa maqaa Rabbiitii fi guddina Rabbii kadha geessetti kiyyattu akkatti if dubbate irra keessatti daangaan qabu. Ahaa. Qul huwa Allahu ahad. Allahu samad. As-samad alladhii lahu al-kamaalu al-mutlaq. Akkasi Rabbii akkasiitiif hin dhaabbadhaa jedha. Agartee? Ahaa. Si boo ati Rabbuma kanarraa hoo maal beekta? Rabbummaan kunuu si bira maali? Mee waan dhageesse takkaa qabdaati. Waan yaadde takkaa qabdaati. Umrii tee diin kana keessatti as geesse wanni irraa sii gale jira yoo lubbuun siin tee siin jette maal himtaati? Waahidul ahadus samad. An Rabbii kanaatiif hin salaataa jee meeqaffarraan jira? Sadii. Inni afuraffaadha alheeyba. Khawfun ma'a ta'ziim. Sodaa guddina Rabbiif keessaa qabu. Ibaadaan dalagu tana keessatti an ta'budallaha ka'annaka taraah. Akka waan laaltee gartutti Rabbi gabbaruudha. Akka waan laaltee gartuu Rabbi gabbaruu kanarraahi qaanfiin sii dhuftee ibaadaan tiyya tun haqa guddina Rabbii waa kafaluun dandeessu haalli dhiiroo Ibaadaan tiyya akka guddina Rabbiitiin waan maltu adaba dhabuu kiyya kanaaf wahi na qixaaxaayii jechuu sodaa ka if keessaa qabu. Akkasi dhaabbata inni kun ka afraffaa jenii. Inni shanaffaa al-hayaa Rabbirraa qaanfii. Akka ibaadaa isaatii fi akka guddina Rabbii kanaa waliin hin malle kaa waliin simatu bara. Akkanarraa qaanfatu. Hee namni waan darree nama guddaadhaa geessu beeki gaa qaanfatuma qabaa yoo tafiitii darree ta'e malee qaanfatuma qaba. Kalas hiikkaa isaa Rabbi isin haa baasu kana. Akkasitti inni jahaffaa arraja yoo kanumaanuu akii namaa narraa qeebale galata Rabbi irra kajeelu yoo akka kiyya laaluu baatee narraa qeebale yoo akka isaatiif godhee kaju. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الواحد القهار، الصلاة والسلام على المصطفى المختار وعلى آله وصحبه ما تعاقب الليل والنهار، أما بعد. Sahaabticha tokkotu zabana nabii dhufee salaate jedha. Hadiisa tokkicha kana qofaan hin mudeemu. Hogguu dhufee salaatu salaata qalbiidhaa fi yaadaan na laaltan duuba. Hogguu salaatu Allahu Akbar. Eeti ari'uu waan jedhan gabaabdutti. Hogguu jilba qabatu irran ture. Hogguu ol ju'u irran ture. Hogguu sujuudu irran ture. Hoggaa kana lax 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 fideetuma maree assalaamu alaikum jeen salaata eega fixee booda. Waalaikum salaam hin salaanne deebi'i salaatii jeen. Haaya ammaas deebi'ee gaa. Ammas dhufee beekadhu. Hin salaanne salaati jennee ni mire. Maqaan kitaaba kanaa maal jaan siin jee? Hin salaanne ati irra deebi'i salaatii asirraa fudhate. Amma irra deebi'ee gaa. Allahu Akbar. Kutee. Amma fixeetu hunda akkas jee assalaamu alaikum assalaamu alaikum. Hayyee assalaamu alaikum jee nabi. Salaammatee. Wa alaikum salaami hin salaanne deebii salaatii jee. Yaa Rabbi ammas hadiisa irra sadeen akkanuma jira irra deebi'e. Ammas akkuma isaa haree buusanitti ariitii waan jedhan wanni kanarraa qabattu maati. Hunda awwalarraa kaasi hanga dhumaatti fidee waan kana godhee maraddiidhaa bara godhee biraa bahe. Hay hin salaanne irra deebi'i salaatii jeen taraa sadii mee. Akii nagartan gaayi. An kiyya salaanni kanuma. Amma akkas taatu eega kiyya kun hin ta'in keessan na barsiisaa jeen. Haaya akkana akki taatu. Hoggaa dhuftee Allahu Akbar jette. Qur'aana Faatihaa qaraatee Qur'aana irraa waan Rabbi sii laaffise hogguu qaraate. Jilba qabatta jeen. Hogguu jilba qabatte. Ziqi jettaa jeen. Akka hanga lafeen hundi bakka as keessatti xumaaninaa waan jedhan jilba qabannaa kee kana keessatti xiqqoo ni turta jeen. Sami Allahu liman hamida hogguu ol jette hoo xiqqoo hanga lafeen humnaa boota deebitutti xiqqoo ni turta jeen. Akkasitti hoggaa sujuudde ammas humna torbarra sujuuddee tokko lama sadii jilba lamaan afur shan miila lamaan ja'a torba humna torba jenii. Hee kanarratti akkasitti jettee kanaan akka asirra if hin ciifne ha salaata akkasi kodhobbeessanii hee kana hin qabu akkas kasi jettee qaama kee torban kanarraa mijjeessitee sujuudda jeen. Sujuuda sujuudde san xiqqisho ni turta jeen. Haaya akkasitti immas irraa ol jetta jeen hogguu beeyna sajdatee iddoo sujuuda lamaanii jennee ni beekan. Irraa ol jette hogguu irraa ol jettes xiqqisho turta jeen. Hogguu sujuuda irraa ol jette xiqqisho ni turta. Hoggaa sujuuddus xiqqoo irra ni turta. Akkasitti akkasi suuta ooftaa salaata kana jechuu akkasitti rakaa tokko qaraasisee fixeeti salaata kee waf'al dhaalika fi salaatika kullihaa salaata kee hunda keessatti akkamma dhageesse kana salaatii akkanas salaatii jee akkasi qaraasisee jedha. Haaya haasawa kiyya xumureetiin jira. Salaata gizee salaattu yaada qalbii teetiitiin akka bareechita. Hogguu qaamaan dalaytu akka bareechita. Hee laal hin hafne maganaa asii achi fixadheetiin jira. Salaata gizee salaattu hee qalbii teetiin akka bareechitaa. Waan kana guutuu qabattee qaraa tee tanumaa ganaa imaltuu deemtee wanni qaraaf hin jirtu. Salaata kana ka gaafa si awwaalan si wajji awwaalamuu taa'u. Abaluu du'ee janaazaa koottaa gaafa jedhan abaluu bar abbu warra ibaadaatii ka jedhaniin akka taatu. Baluu baluu bar akkanaatii ka jedhan. Salaata Rabbii kiyyaaf ta'u insha Allahu ta'aalaa hamilee jettu sitti haa uumu akkasitti hee yaadaan akkasii qaamaan akkasii salaata ala dheengadda himeetiin jira azaanaa fi wuduu'arraa eegaltaa salaata keessa qalbiin akkana taataa kun wali qabataa isaa har'aatii fi hagaafa kanaa hundi salaanni kee waan Rabbii keetis si dhiyeeysa akka ta'u barbaada. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وآخر دعوتي أن الحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.